بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen koo, obboleeyyan Islaamaa, hordoftoota amantii Islaamaa warreen taatan hundinuu, bakka jirtanitti Rabbiin khaatimaa isin haa tolchuuti, jannataan isin haa qananiisuu jechuudhaan, osoon har'a gorsaa inni eegallee yaadachiisan eegalleen duratti waan takka adda jechuu barbaadeetu jira. Wanni jechuu barbaadee, duraan dursee namoota garatee gorsa dhaggeeffatee share is waliif godhaa, comment iis kannaa jiru, Rabbiin jannataan isin haa qananiisu jechaadha. Egaa nam tokko sababaa teetii yoo qaceelee khayrii guddoo harkatte jechuutiisi. Isin hundaa Rabbi isin haa milkeessu. Yoo waan takka dhaggeeffattan waliif dabarsuu hin irraanfatina. Akkasumatti obboleen kiyyaa, Rabbiin addunyaa fi akhiratti isin haa milkeessu. Silaahuu badheessa keessattis beela'uun yookaan dheebochuunis numa jirti. Warreen biyya alaa jirus kan rakkachaa jiru meeqaatamtu jira. Warreen dalagaa hin qabnes Rabbiin dalagaa isiniif haa kennu, riskii isiniif haa kennu jechuudha. Ka biyya alaa jiraatee qarshii kishaa hin qabne meeqaatamtu jira jechuudha. Ka biyyarraa bahee akkatti deebi'u wallaales meeqaatu jira. Tanaafuu yaada muraada Rabbi isiniif haa guutu. Ka mana keessatti haati manaatti jallatteetuma hiraaraa jirus meeqaatamtu jira. Kan abbaan manaatti jallatee hiraaraa jirus meeqaatamtu jira. Warreen jaalalti qabdeetuma wal fuuna je'eetuma hiraaru jirus hedduutu jira. Isin hundaa'u yaada muraada Rabbi isiniif haa guutu. Rabbiin kan gartee bilisummaan dheebuun bilisummaa hirriba dhorkitellee bilisummaadhaan Rabbiin si haa gammachiisu jechuudhaan kara gorsa kiyyaatti isin dabarsa. Gorsi har'aan tanaa akka jedhu, Islaama arkaan Islaamaa qofa qabaachuun Islaama ibsee ta'ee jaa. Akkam jechuudha? Namoonni irra guddaan ammaan tana salaatumaa fi soomana qofatti fakkaatteeti jirti jechuudha. Islaama jechuun, Islaminnaa jechuun. Mee kottaa waliin hordofnaa waan dubbiin taatee dubbii waa akkasii mi abbaayee waa san qofaa miti yalla. Islaamina, Islaama jechuun mu'amalaa nama wajjin akkatti jiraatu qabaachuudha. Amala bareedaa qabaachuudha jechuudha. Nama wajjin bakka dalaganitti amala bareedaan nama wajjin jiraachuudha. Nama tokko hoggaa dhufe fuula bareedaadhaan qeebaluudha, simachuudha. Akkasumatti aarallee yoo qabaatte namarraa qabachuudha jechuudha. Namoonni tokko tokko fedhii nafsee jala deemuudhaan amala isaa itti dhaqqabuu hin dandeessu. Amalli kun kan ollaan keessaafuu nama nama Islaamaa warruma salaatu ollaan wal lolaa, kan bakka takka dalaguu waltuma boksii wal fiigaa, akkuma tana beeytanitti kan rakkoon adda addaa meeqaatamtu dhufaa jira. Warreen biyyoo alaa keessa jiraatan kan mana kiraadhaatitti illee mana hula hulaadha kireeffatanii walitti dhufanilleen, mana nyaataa keessatti dubartiinis meeshaa irraa nyaattee achi darbuudhaan, tuunis darbuun, ati dhiqii ani dhiqu jechuudhaan yaa'iin meeqa dhufaa jirti. Namni kun Feesbuukumarrattuu wal dadhabeeti jira jechuu. Hal Islaminaan tuni namni imma Feesbuuka irratti zina godhe jedhanii, tokko dubartii gudeedamaarra jedhanii suuraa kaasanii, viidiyoo maranii, Feesbuuka irratti isaa hidhanii gallakkisan. Yaa subhaanallah, namni kunis Islaminaa harkumaa hin qabaa jedha. Warri kana dalagu kunis kaan as garagalee dubartii suuraa dhiira dubartii fakkeessee uffatanii wal qabatanii dahabaa aartii tokko fi kakkaa'anii gallakkisan, waan ajaa'iba nama ajaa'ibsiisu. Kaan dubartii tokko qunnamtii wajjin godhee waraabee gallakkisaa, qaalii kiyya diddee jechuudhaan faa isii qaama qullaa gallakkisa. Wal dinnee jedhanii, duraan wal jaalannachuu turre, wal dinne jedhaniiti qaama qullaa wal gallakkisan. Nu hundinuu Islaama homa jedhan, suuraa waliirra waa waraabaa gallakkisaa jiran, maqaa walii xureessaa jiran. Kan silaa lammii isaatiif dhaabbatullee ja'ee sossoha jirus hundumaa arrabsan, akkanuma garagalanii jechuun. Namni kun waa hedduudha. Islaama jedhanii garuu nama gaddisiisan. Mee waan Islaminaan taatee fi waliin hordofna. Namni Islaamaa irraa maaltu barbaachisa? Tokko, mata dureen arraba isaa tiifachuu. Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Rasuulli keenya akka jedhan, nagaa rahmanni isarratti haa jiraatu. Al-Muslimu, Muslima, Islaama jechuun man salima al-muslimuuna min lisaanii wa yadi. Nama Islaamni arra harka isaatiin nama tumuutiif arrabaan nama arrabsuu irraa nagaya baheetu Islaama jedhamaa jedhan. Laal, eega amantii isaa waan Rabbiin itti ajaje qabaate arraba isaa tiifachuu qaba. Arra namni silaa waa beeku, hadiin beekus, arraba isaa nama hamachuu fi nama arrabsuu kana tiifachuun hedduutti ulfaatee jira. Kan haraamirraa fagaatee halaal dalaguu arraba tiifachaa hin jiru jechuudha. Obboleen keenya, arraba tiifachuu dhabuun tun kasaaraa isiin guyyaa qiyaamaa nama gootu waliin hordofna. Dubartiin takka Rasuula biratti dubbataniiti sallallahu alaihi wasallam. Salaata halkanii salaatti, guyyaani soommantii, kheyrii isiin dalaydu ajaa'iba goota. Walaakinnahaa tu'dhii jiiraanahaa. Ammoo isiin ka kheyrii akkasitti dalaydu ollaa isii cinqitii arraba isiitiin. Maalif arraba isiitiin ollaa cinqitii jennaan, kheyriin keessatti hin jirtu, isii warra ibiddaati jee jechuu Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Subhaanallah. Ka kheyrii dalaydu. Kan gar salaanni isii irraa nafne, zakaan irraa, wanni sadaqaan irraa nafne, wanni takka irraa nafne, sababaa ollaa isii cinquutiin, nama arrabsuutiin hongooti jechuudha. Kanaaf ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahih keessatti akka jedhu sahaboota gaafate gaaf takka: Atadruuna man il-muflis min ummatii? Muflisa namaa ni beeytanii jedhaniin je'ee gaafate. Nama humaan qabne, dhabaa namaa ni beeytanii jennaan, almuflisu fiinaa man laa dirhama lahu walaa diinaar jedhan. Nuti nu biratti akka beeynutti muflis jechuun namuma qarshii keeshaa hin qabne, nama waa takka hin qabne jedhan sahaboonni deebisaa kennan. Duuba ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jee? Almuflisu min ummati, ummata kiyyarraa muflisa jechuun ka guyyaa qiyaamaa dhufu bisalaatiin, salaataan, zakaadhaan, soommanaan, hajjiidhaan, sadaqaa kannachuu tureen, khayrii dalaguu tureen qabatee dhufa jee guyyaa qiyaamaa. Waqad shatama haadha, isaa kana arrabsee jiru. Isaa ammaas deebisee fasaka damaha, dhiiga kanaa gannaqee jiru. Isaa haqa kanaa nyaatee jiru. Isaa kana miidhee jiru. Khayrii inni dalage tana ummata inni miidhe kanaaf kannaniiti fixanii, yoo khayriin inni dalagate kun dhumte, hamtuu ummanni kun dalage dilii isaanii fuudhanii irra kaayanii sababa akkasii isa ibidda darban jechuu. Rabbi najaarraa nu haa baasu. Maaliif? Arrabni kun dalagaa ta'e ni balleeysa, obboleessa islaamaa. Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee? Inna rajula la yatakallamu bi kalimatin laa yubaali biha. Namni kanuma lafaa ka'ee jecha tokko dubbata kan gadi laalle, hawaan isiin taate hin hubanne jechuudha. Jecha tokkichi min sakhatillaahi, dallansuu Rabbii irraa ka taate jecha sanu, jecha saniini ibidda jahannam hudduu gadiititti gubataa je jecha takka jechuudha. Famaa baalunaa gaarraan tana jecha 100 haasawaa jirra. Feesbuuka irratti kaan arrabsina, kaan dubbanna, kaan farshoo dhuga, kaan zina dalaga, kaan akkana dalaga jennee nama inumaatu maqaa walii dhooyneetuma abalu kana dalaga, abalu kana dalaga jennee wal arrabsaa jirra. Subhaanallah. Mee khayriin nuti dalaynu kanaaf maal qoonne? Bakka dalaynutti hoo ati ka amala hin qabne, ka amala islimin, amala islaama maqaadhaa kan amala hin qabne, amala bareedaa namaa wajjitti jiraattu hin qabne, kanuma fedhii nafsee jala deemtu, ka yoomiyyuu taanan qalbiin tee haasidummaan guutamtee, waanyummaan guutamtee jirtu, akkamitti khayrii Rabbi irraa eeggatta? Obboleen keenya, kottaa amala bareedaa qaba haa qabaannu. Amala bareedaa qabaachuu, Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee? Irra guddoo wanni jannata nama naqaa husnul khuluqi, haala bareedaa qabaachuudhaa fi sodaa Rabbii qabaachuudha jedhan. Haala bareedaa qabaachuun yeroo da'awaa gootus, yeroo nama tokko khayrii yaamtuus, abbaayi ka amala bareedaan khayrii yaami. Namaas hin abaaraan oolin. Nama hunda yaadachiisi. Nama wallaalarra jiru wallaala isaarraa yaadachiisi. Arraba kee tiifadhu. Nama arrabsurraa dhiisi. Duuba gaaf takka Rasuul sallallahu alaihi wasallam Mu'aaz ibnu Jabal akki jeen: kuffa alayka haadhaa jeen, akkana arraba baasee diimaa kee tiifadhu jeen. Ummanni nu bara akkas namaan jedhanii gaafa duraa jechuudha. Diimaa kee tiifadhu jedhanii sumaatu mana hidhaatiis nama geessa arraba baanan jechuudha. Arraba kee tiifadhu jennaan, fa'innaa lamu'aakhadhuuna bihaa, yaani waan arraba, bimaa natakallamu bih, waan arraba kanaan dubbannuuf qabamna hii jeen. Ee, wama xiqqoo arrabaan haasoynaati, kanaaf jecha Rabbiin nu qabaayii jeen. Jennaan haatee si haa dhabdu jeen ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Jechuun akkamitti jeen? Ilmi namaa kun waan arrabni isaa oomishte maleedha namni silaa ibiddatti fuula isaatiin yookaan huuruu isaatiin gubataayii jeen. Wama arrabni isaa oomishteetu ibiddatti isa darbaa jechuudha. Tanaaf obboleen keenya, arraba kana mee haa tiifannu. Arrabni akka Mu'aaz bin Jabal jee, warra guddoo wanni hidhaa radiyallahu anhu hidhaarraa mana hidhaa seenuuf wanni barbaachisu arraba jee. Arraba kee hidhiidhaan hidhu qabda, khayriin malee hamtuun dubbatinii jee. Akka Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee? Man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhir, namni Rabbii fi guyyaa aakhiraatti amane, ka eegaan du'e niin kaafama jee, arraba isaa khayrii haa dubbisuu yookaan haa ifirraa callisuu jee. Obboleen kiyya kan islaamaa, arraba keenya khayrii dubbisuun dirqama nama hunda irratti jiru, akka khayriin wanni nuti dalayne tana dhabnee akhiratti hin hongoyne jechuudha. Namoota meeqa kan arrabni isaa kufrummatti isa geessuutu jira jechuudha. Wooma arke dubbata. Aboo yoonii fi kan gartee inumaa tokko meeqa nama hedduun dhagee akkana jedhu, yoo Rabbiin kan bilisummaa teenya dura dhaabbatu taate bara akkana jedhan. Subhaanallah. Meelaan. Yoo Rabbiin ka waa'ee bilisummaa tana dura dhaabbatu taate, nuti Rabbuma sanuu gabbarru warra jedhu faatu jira, subhaanallah. Warra gartee ammallee akka waan hin taane takka bara waan sammuu namaan seenne takka warra waan akkanaa dubbatuutu jira. Ka tanarra hamtuu inumaa gaa dhiisi, ijoollu warra masjiida salaatu, warruma khayrii dalaguutu akkana jaa jechuudha. Akka waan bilisummaan sunuu yoo Rabbiin dandeettii isaatiin nama gargaare malee akka waan dhuftuu takkatti fakkaattee jechuudha. Akka waan bilisummaan tun yoo Rabbi irratti hirkatanii tokkummaa qabaatan malee dhuftuu tokkotti fakkaataniiti waan arrabaa waan hin taane ka dubbachaa jiru meeqaatamtu jira. Kanas garagalee boo nuti Oromummaa dura, Isliminnaa duraati, Oromoteen jabeeffanna jedhu warra masjida dhaqee salaatu meeqaatamtu jira jechuudha. Yaa obboleessa Islaamaa, arraba keetiifadhu, khayrii daleeyde arraba keetiin hin balleessin. Waan oomishatte arraba keetiin gannayxee akhiratti hin hongoyin. Obboleen keenya, wan nam arraba kanaan gaaf takka sahaabon Rasuulli sallallahu alaihi wasallam lola tokkorraa deebi'anii osoo jiranii ummata sheekkan jedhanii arrabsan sahaabaadhaa jechuu. Jarri munaafiqaa tokko akkuma har'aan tana boo sheekkan areeda dheereessanii, tooba gabaabsanii, kofoo gabaabsanii jedhanii namni arrabsu kanatti gaaf takka arrabsan. Arrabsinaan Rabbiin Quraana buuse jechuun. Tokko isaan san keessaa Rasuulattiin hima jee sallallahu alaihi wasallam biraa deeme. Osoo inni Rasuula bira hoggaanii dhufu duruu aayanni bu'e jechuun. Du'a Rabbii maal jee? "Qul abillaah wa birasuuli wa biaayaati wa birasuuli kuntum tastahzi'uun." Obbo jara keenya, isin aayata Rabbiitii fi Rasuula Rabbiitii fi Rabbitti qishnaa gootanii, nama Rabbitti amane qishnaa gootanii, nama raaka masjiida deemu qishnaa gootanii, dubartii hijaaba uffattu qishnaa gootanii jechuu laala. "Laa ta'taziruu", dhibdeen barbaadina. "Qad kafartum ba'da iimaanikum", eega dur iimaana turtanii, dur amantanii turtanii, har'a garuu kafartanii jeeni. Gurbaa sanirraa tokko gaala Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam itti qabatee osoo itti rarra'uu bargaa haasawuma karaa jenne, wallahi an je'umaaf hin jee malee anta itti yaadeen jenne osoo inni je'uuni, ayatuma kana Rasuulli itti qara'uu ture sallallahu alaihi wasallam. Duuba gaalli dhakaan hoggaanni qabatee deemu miila isaa kana dhiigarraa yaafte. Rasuulli dhibdee ayyaman gooneef jechuudha. Ayatuma kanatti qaree biraa kute. Afaanii waan harkan dubbachuun nama kafarsiifti. Warreen dubartii hijaaba uffattu arrabsitan, waan isin dur dalaguu turteen ka yaadachiiftan, dur yoo zinaa dalaguu turtee, saggaalummaa dalaguu turtee, har'a toobattee hijaaba uffatte hin arrabsin. Yoo dur badii dalaguu ture, har'a sheeka tahee daawaa godhuu eegale hin arrabsin. Abbaayye nam toobaa atin qeebaltu Rabbii irraa qeebalaa. Aboo, Rabbii keessa sodaadhaa. Warreen gartee zina godha jettanii nama kana viidiyoodhaan kaaftanii hiitanii gallakkiftanis yaaboo kaasa. Warri dubartii qullaa share gootaa jiranis Rabbi sodaadhaa. Warreen maashaallaa kalimaa maashaallaa dubartii waan Rabbi dallansiisaa jala jechaa jirtanis Rabbii keessa sodaadhaa. Obboleeyyan keenya, arraba keessa keenya haa tiifannu. Aboo, Rabbiin ni danda'a, khayrii nuti dalaganne nurraan balleeysinii. Warra akhiratti addunyaa dalagatee akhiratti hongawee namni irraa fudhate nun godhiniiti. Warra arraba isaa tiifatee, qaama isaa tiifatee, addunyattis milkaawee akhirattis milkaawee Rabbi nu haa godhuuti. Rabbi na qaceelchee isinis haa qaceelchuuti. Kan dhaggeeffatte warra hin dhaggeeffatiniif share godhi isin jaati. Haadha, wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.